Faaxee dawwaleetiin faaxee dawaa sani kanniif jee maaliif beeytanii isin obboleessa kiyya isinii maraa jiraa naan jette. Turan faaxeen as deebitee akka nama gaariitti gaariif gooti ni beeyna tana. Arraan tana namicha ifiifuu waatti godhee Abraahim manaa baase namicha mu eenyu gaa aarifoos waatti godhe kana isii mana yaamtee sheekeettee laala sheekticha halkan tirka si dhaamsee waan kanaaf fuudhaa waan sanii fuudhaa baafatu kana. Aywa. Mana yaamtee dawaa itti godheetteeni Abraahim karaarraa meesuu deemti faaxeen. Kabajjeef kabajje. Yoo kabajuu baatte immoo walaa maraataa isaaniiti fadhoonaa maraachu fadhu rabbii maraachu fadhu wal abbaan fadhe sirriitti godhee Sannamuu maraachu. quba Abraahim Annan jala dakhala itti Isinii gala arra faaxeenis ol yaamteeti sheeka nagayaa Sheekha waa beeku jettee sheeticha halkan tirka dhaamsaa jiru kana mana fiddee Abraahimiif dawaa godhe jetteeni dawaa nyaadhu je'eeni Abraahimis dawaa kana kanniif jee dawaa itti kanee jee Abraahim karaarraa meessuuf an gabaabdu tanaan naa gala. Faaxee ni beektanii obboleettii Ibraahim jechuudha. Amma dura dhimma naa fi isii idduu tures ni beektanii. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Ashama harka fuunee hordoftootaa fi kabajamtoota ilmaan Oromoo Martinu jirra jirtu nagee qabdani alhamdulillah rabbi alamin nuti nagee qabnaa isinin jecha salaamata gaafadhu birra. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh hordoftoota keenya harka fuunee bikka jirtan maratti salaamtaan keenya ballee isin biraa ga'u. Akkuma beekamu gaartoftoota keenya waan adda addaa as keessa nu darraa jira. Sheekaas akka qaban quba qabdan edaa. Ammaan sheekaan barbaadu jira illaa. Abraahimis asin nu jalaa baafate. Abraahim asitti akka tira kanu dhaamsee waan tira kanu dhaamsee hin beeku kan inni an fide akka baafate agartanii jirtan. Akkasi birraa haajaan si qaba koo jettee naamte iftuurraa waliin hubanna. Takkana hordoftoota kiyya nu faana tura. Egaa daawwattootaa fi kabajamtoota keenya birraanis waan takka takka keessa quba qaba malee dirree bee waa hunda quba hin qabu jechuudha. Maaliif fiidiyoo dheengadda guyyaa arbaatii fi kamisa hedduu maxxantee agartanii turtan jechuudha. Ibiddi abbuma irra bu'ee gubaa kun hin gubanne. Gubattee nagarree daaraan hin taphatin jetti Oromoon. Yoo makmaaksaa Oromoon lafarraa makmaaksa fixxee jirti jechuudha daawwattoota kiyya. Saniifuu Nagayaatiin harkadhee jetteeti sheeka nuti barbaadu jirru fidde sheeka yoo bira dheeyxees tirikuma si dhaamsee baafatu. Gammachuu fi jaalalaanin an walitti araaramnee isii simadhees agartanii jirtanii daawwattootaa fi kabajamtoota keenya yoo gaanamni arra kabajaan ati namaaf gootu deebitee si miidhaa deemtees zaban akhir jirra an hin beekne isinii galee saniifuu agartanii turtanii Ibraahim dhukkubaa ture Ibraahimuma kanaahu dhukkuba inni dhukkubse kana shira saati keessa dhukkubse malee iftuu fala kanatti godhe iftuu siiriitti godhe a'uuzu billaahi mina shayxaan rajiim iftuun siirii nama godhuu dhiisi Bakka siiriin tarkaanfattee hin tarkaanfanne. Waan takkaan isinitti hima ammas. Nama quraana islaamaa qara'uu fi nama waa'ee rabbii hordofuu fi nama ta rabbii sa'a 24 harkaa qabu fala fala falaa fi falfaliyyummaan tunu ittiin taatu ittiin taatu rabbitti amana. Waa rabbitti amanini guutuun keessa warri falli isinitti ta'aa jiru kun isin. Dhugaan isinii himaa Oromoo Yaman keessaa guutuun keessa wanni isinitti dalagamaa jira kuni rabbitti hin amanne rabbitti amana. Gaafa rabbitti amantan falli kunuu ifiin isinirraa deema osoo isin sheeka san bira hin deemne. Isiniifin hima isinitti hima. Maalichi teessee iftuutu itti godhee Ibraahimitti sirii. Laaleetiin jira waan sana niin ajaa'ibee hangam takkaa jira faaxeen An duraanuu dubbiin akka isiin isii waa nama laaytu niin beeka nama hordoftoota keenya hubachiisti. dhageeffadhaa hordoftoota isiin naa kaafteen dubbii tana dhugaa. Faaxeen waa laayte akkamiin naan jaa hordoftoota kiyya. Takkaffaa duraati sheeyni isiin itti fidde sheekticha mucaa waatti godhee manaa baase itti fiddee dawaa inni itti kanni jeen itti kannite agartanii jirtan. Obboleettiitu obboleessa namaa wajji maraatu jira malee arra iftuun tun takkaa bika si'iirii sii Abbaa dhaabbattu ilmaan dhageenye. kiyyaati silaan nama Dhageenye. silaan laal nama rabbiin sodaanne ta'e kahin addunyaarraa maraachuu fi tahin addunyaarraa dhabamsiisuu takkaffaa ha yahudaa gadi si faaxeedha malee jaarsa Ati kiyyaa laal miti. waa kiyyaan dhageessee abbaan fedhe hamtuu sitti haa yaadu atummaan hamtuu itti hin yaadin. Anna Tamam. beekan ilmi namaa Dhage, hundi dhage, dhage. isiin akkamii Oro- gurbaa barbaaddee mee mana Rabbiin galfattee keenya waan jedhe geessee iftuutti godhee ee dhagee dubbii leesh tana maqaa ammenya kana naa gabbaati birraan dhagee dhagee dubbii tana Maaltu naa Na si idduu jira na taatee? dhageeffadhu na dhageeffadhu Rabbiin keenya kijee nama dhiiga si obaase aannan obaase jira duraanuu akka itti godhuu turan ni beekta Niin beekee. ni beekta jechuu kiyya waan waan sirrii yaadu turan akkuma isiitiin obboleessa isiiti tamaam isin maaliif beektanii sheekana kakkanaa fiddee Abraahim ifii miidhaa jirti arraan tana Aywa. hogguu as deebitee iftuututu obboleessa kiyyatti si'iirii godheettee waan hin taane haasoo jirti kun waan fudhatama qabuu miti waan fudhatamuufillee taa'u miti maaliif waan isaan kana hunda beekuufan. Iftuus niin beeka, Faaxees niin beeka, Abraahimis niin beeka. Abraahim duraanuu nama if kabajee bikka takka taa'u miti. Nama jechuun bikka hunda utaalu hordoftoota kiyyaan dhugaan isin hima. Tamaam nama bikka hunda seenu jechuu kiyya nama if hin kabajne yoo akkasumaanuu if kaarijee wayya. Bikka hunda seeneeti ifumaaf itti nyaadhamu jira jechuudha. Sheeticha kanaas ifiif as fidate. Ifiif wal bareen sheetichi kun mee sheektichummaan baanu kun maa natti hin dhumne. Faaxee an takkoyin sii dhaama dubbii murtii takka gabaabdu takkaan sii dhaama. Tamaam. Obboleessa kee ifiif maraachitee daranuu keessaa kuchiisuu deemta malee iftuu wanni irraa qabattuuf takka hin jirtu. Dhageessaa Aslan an jalaa dhaabbadhu an iftuu abbaa obboleessa mana kee hin kiyyaatii geessaa fayyifadhu. maraatuma dhage yoo kiyyaa miti dalagadhee galee mana kiyya dalagadhee galee ilmaan kiyya ilmaan qaraasifachuu ilmaan guddifachuu mataa kiyyaaf guddisuu mataa kiyyaaf fooyyessuu dalagachuudha. Karoorri inni manarraa beef gabbaatee ajandaa na godhatiin faaxe. Ajandaa kee akkanattiin bilook si yaa godhan. Goolii ati asirratti ol baatee kubbaa taphachuu deemtu kana akkattiin kubbaa tana si dhiibee si garsiisa faaxe. Na dhiiftu na dhiifte na dhiisuu baannaan ammoo naaf Iftuu itti dhage, libbaan iftuu akka mana dhage. aariyaatti Waan ajandaalee fedhan na haa fidan dhaab godhattu. dhageeffadhu na Ana dhageeffadhu. amma bara akkuma ol baatee fiigota kanarratti hin marre Ee bari ittiin dhaabu Waa'ee jiraanis sila maal sirii beektaa? kiyya kanarraa kabajaa yoo naaf isii iddoo jiraatte. Ati Hedduu ilaali. isii biraa dhaqe maati gurbaa Ati sanii malee- dhaqe ilaali dhageessitti hima. Dhaqee ilaali. An bara Dhaqi dhiyoo tana ilaali. hordoftoota kiyyaafis wayini suu fedhachumaanii sheekticha akka fuudhanii jiran agarteen isaatilleen sheekticha bar fuudhanii bar sheektichuma isaan sheeka jeen kanaatu namaatti bitee hanaan wajjin dhabamsiisanii jira sheekaas eda eda guutuun isaan barbaadaa bule ammaahu anaa bikka biraa deemu deemu na yaamte ati daruu hidhannaan as goree dubbii dubbii ta'e rakkina ati keessa jirtus niin arka akka isiin siif dhaadachuu jirtus obboleessa kiyya isiin waatti godhe dhaqeetiin maalee godhettus qubaan qaba jechuu qalbiin suma biraan jira jechuu kiyyaan isin jeeftuu ta'e takkanaati faaxeen garuu ifiif waa laaqu jirti malee arraan tana deebitee iftuututu jaarsa waa godhettee obboleessisii iftuutu Abrahaamiin waa godhettee hogguu arra isii barbaaddu iftuun tun abbaan ilmaan isiiti Abrahaam kun Akkam gootee waa gooti inumaa bikka badiirraa isiitu taa ijoo jiraan Abrahaam bikka badii ifiif itti dhiiba taa'u tana ni beeyna. Raga raga Alhamdulillah isii baana. kasiiruma sanuu isaa fi Dhagaye. waan takkaan isinitti hima Dhagaye. daawwattoota birraa ni beekta. Akkitti uummata kan mana kanaa baase uummata mana kanatti micoo tana harka cabsee ana danuu sana cafaqee ani itti wallaansa micoon tun itti wallaansa ilaa amma jirtu Ijoollee tanaa wajjin wal Tasanii mari'atee ijoollee wayin tana siin. manaarraa akkatti Tasanii wayin baasee ni siin. beekta. Aarri naaf Maallaqa Ibraahim asirra gidduu bu'e naan sani. jaasan dhageeffadhu maallaqa asirra birra rabbuuf na jaasan maallaqni isarra bu'ee jira. Kilma Eebar an. eebar silaa Maal maal jedhaa? isa rabbuu baate inuu hin baafatu mana kanaa sii galee. Maallaqni Uummata yeroo maanuu maallaqni maanuu birraa rabbuufnee wal ta'anii isiniin gadhiisaa maallaqa isaa buuftan san ana jaartii tiyya isiini aadiidha fayyitee jirti Taan nannaqu ta harki cabe nannaqu yaade je'uuf inni isaan gadhiisee maallaqa ifirra buusisisee joollee asirraa gabbaase gurguru jechuudha. Amma dhageessiifin hima. Fadhu fayyaa qabaatu fadhu waa dhiisu. Ani isa maraataan maraatee isaa miti kan viidiyoo maru jiru. Fadhu fayyaa qabaatu fadhu Bar maraataa ta'u dhageeffadhu. fadhu waan fedhe haa ta'u. Dhageeffadhu. Abbaa mana kiyyaati maraataa ta'us niin jaaladha jaarsa kiyya. Akkasitti maal fiddi faaxeen yoo Hanganuma. deebisan kana deebisee maal fiddi? Hanganuma. Laala amma Abbaa kana. mana kiyyaatiin Isa niin fadhanii qabnee jaadha isa wanni isiin fiddu takka hin jirtu maraataa san dhufee si biraa fuudhuu si wallaalleen. Yoo ammoo ati kadhiisi Amma ati wallaa wallaan takkaa waa sii malee obboleessa jedhatu. taate ala wasaala. Takkaa waa siima. Amma isiin akkatti fudhatteertu dhibbarraa dhibbatti namaan naa hime iftuutuu waatti godhe iftuu saniin cafaqee maal godhee isii akka obboleessa kiyya naa fayyiftu godhaa jettee jirti. Ati ati ifee jechuu kiyyaafin siin Na jedhe. cafeetti. Ee akkas joo jirti ifeegiin siin jedhan faaxee waan takka irraa fuutu asirra. Iftuun Ee akkuma cafaqettee ati hime siin osoo mallee akkuma ati iftuun hime. cafaqettee osoo deemtu kan inni isiin cafaqin. Ee Ifeegi. Tanaafuu Namni namaan ati cafaqatee ifee deemu gatilleen ni cafaqama maal karaa siin qabee jeeta osoo nan obboleessa geenye. kiyya isii siiriitti godhee maraachee maal jettee haasa'u jirti namni Oromoo maal jette beektaa namni akka ta'u dhabe akka hin feene akka Akka feene feene ta'a dalagaa. isiin amma akkasii jirti jechuudha. Takkanaati faaxeen ifiif waa laaqu jirti. Abrahaamilleen ifiif sheekcha kana An irratti dhagaye. dhaqee sheek maal jee ol fuudhee kunoo sheektichi karaa kanaan isaa kutee takka saree keessa galcha An dhagaye. takka guddaafaa keessa galcha akka fedhe godhu jira. Ammaas deebi'ee akkasiin ha asirraa qarxaasa baase sheektichi an hordofatu dhugaan isiniin jira. Asirraa ha qarxaasa baase deebi'ee kunoo mucaa deebisuudhaaf namichuma san itti yaamtee dawaa kanniif je'ee kanneef. An hattaa tamaam nuu maraa jira aarasanii jalaan hambisen. Isinii maraachu jiraa naan jette faaxeen. Nuun maraachu jiraa faaxee dawaa san hin kanniif. Niin kannaafi sheekaa kanneefi isin wayii sheekaa maaliif seetanii naan jette. Naguma iyyuu malee. Dhugaa nuti sheekaa miti. Nuti nama waan beekne maaliif akkuma nam tokkoo yaanee gallaan ni yaanna jechuu kiyya. Tamaam sheekaa miti waayis hin goonu wayis namarraa hiikuu hin beeknu wayis namatti hin goonu. Sii galaa? An ammoo musliimuma siin shee faaxee dawaa san hin kannin na diddee jechuudha. Isinii obboleessa kiyya maraache obboleessa kiyya harkaan dandeessan nuti obboleessa sii maal jennaan. Isaa jechaan bikka meeqatti an waan ni ta'u jira. Takkanaati gaa hortuu keenya. Akkanaati eeywa. Khayri rabbi haa godhu. An amma akka ajandaa na godhate gabbaate. Ajandaa na godhate taanaan faaxeen an siyachaa hojii biyya tanaa dhiisee ilmaan keessan qabee lameen sirra facaasee dalagaa si godha. An lubbuu Ati ilmaan keetii keetis sana ati achi ilmaan kee facaasee lameen obboleessa keetii lameen afran maraataa kee lubbuu teetii hojii akka wal gootan isee sii beeka. Dantaa teetiif irra wayyaadha na dhiiftu na dhiisi. Anan siifiin du'aa qabaaf maajii na dhugii jeyan. Akkasani jirtaati yoo na dhiifte na dhiifte yoo na dhiisuu baatte immoo iftuu itti rakkistutti ballisse malee siimeetiin jira. Gabaabduu dubbiiti. Oromoo isin nu idduu seenaa dubbadha daawwattoota keenya komantii irratti eenyu harka qabaa iftuudha moo ana iftuun fala falayyoo nama godhuu hin beektu. Kafala nama godhuu silaan arkee laalan toomaa adiidaatiin akkana mataa basheessa. Ka silaa nama godhu rabbiin na garsiisee jechuudha. Isinii galee ammoo jaarsaa fi jaartiin wal jaalala waan fadhan yoo wajji godhanis wal maratanii godhanis waan takka rakkoon qabu. Ee abbaan mana kiyyaa na jaalachuudhaaf an abbaa mana kiyyaa jaalachuudhaaf waan fadhe godhachuudhaaf mirgaan qaba. Arrallee mirgaan qaba, borullee mirgaan qaba, kaleellee mirgaan qaba. Ganaallee mirgaan qaba. Waan hin fadhe godhu yaani an tatana duraa hin goone abbaa mana kiyyaa an isa jaalachuuf inni na jaalachuudhaaf waan hin fadheen godha waan hin fadheen dhiisa. Ammoo tammaan tana an harka keessaan qabu jaarsi kiyya maraatuma sanuu isii harkaa dhufee fuudheeti if harka deebisee anaa wallaannata. Akkana bareeda. Ana harka keessaan qabu waa'ee kanatti godhu maraatummaatti godhu maaf hin maraacha isa maraachee kami kabiraa kan abdadhee jira Akkana. an jaarsi kiyya isa. Ana Dhalaa shariyaan tokko ayyamteef dhiira shariyaan afur fayya ayyamtee malee Oromoo waan isin gahini jira. Mee faaxee fi takka dhaama. Haya isiin tun faaxee akkana jechaa jirti. Inni kun jaarsa kiyya akka fedhe ta'u naa tahaa jechaa jirti. Ati bikka tana keessa maa si gubee iftuu tanaaf garaan si gubatee iftuu tana yoo nan ajjeene obboleessa kiyya jettee haasofte. Hanganummaa nu si qaanye osoo isiin Maraataa akkana jettuu. ta'us bal'aa ta'us naafa ta'us maaliif waan kaleessa fayyaatti dhufeef waaniin kaleessa isa dhagaye waan takkas hima. Namni jalqaba miskiinummaa wayii dhufee gaafa tujjaarummaa dhufte wal darbuun safuudhaas qaanyiidhaas haraamiis shari'aa keenya keessa hin jirtu. Ammaas namni gaafa wal dhufsan tujjaarummaa wal dhufee gizee miskiinummaa wal seente wal darbu sanillee Safuu. namaa miti. Saniifuu an jaarsa kiyya gaafaan itti dhufees niin beeka. Gaafa wal dhufnees niin beeka. Duuti rabbii yoo addaan nu baafte malee atii miti haati teeta biyya jirtu addaan nu baasuu hin dandeessu. Takkitti tana gurrattiif himi. Obboleessa kee cafaquu miti ka fete godhi mataa gubbaa kaayyadhu niin fayyisa jii waan fetetti godhi. Hin fayyu si harkaa fuudheetiin anaaf fayyisa anuma jaartii isaa tanaaf fayyisa sheekaa Sa sanaaf si fidee alattuu sii fayyifata. waa godhaa malee Abbaa sii ilmaan maa kiyyaati isiin itti godhu jirtii maraataa bara. miti yoo naafa ta'e yoo miila qabaanne yoo mo'anaa ta'e afaan inni ajji haasoinaan waan takka rakkoon qabu maaltu si dakhalate sin dakhalu. Silaa shuqula keenyaa keessaa fi silaa bultii teenya keessaa huu bay obbolummaan akkanaa hin jirtu haasdumatti hin beeka malee tun. Laa faaxeen ana qaba barbaaddaa dhufeetu na jaa dhufeetu dhisi dhugaan siima bultii teessan arra arran seenne bultii teessan akka facaatu ni barbaadde. Tortutti jirti barsi. Ee turtutti jirti awwaan Harku kanallee daawwattoonni faaxee bira jalaatiin ni dhaqeetiin harka. na dhagaye faaxee bira dhaqeetiin wanni kun sirraa bareedaa miti dubbii tana keessaa bee akka miciyoon tun si jaalattu takka sayyuun teetun waan akkasuma jaanimi jaartiin obboleessaa maali. Sayyuu. Eeywa Jaartiin sayyuun obboleessaa teetun. sayyuu. Sayyuun Sayyuun dhukkuba si sammuuti jaalattii Oromoo. sayyuun teetun si Dhugumaan dhukkuba jaalattii. sammuuti. Faaxeen Jabeessi mataa na jenna. dhukkubsu jirti. Faaxeen mataa na nyaatte. Faaxeen dhiiga danfaana fidde. Faaxeen jireenyeef na walaachisiste. Yaman kana sii jecha Aboo ishee farramee chamaa keessaan deema. farraamtee baataa miti Takkittii faaxeen. muciyoon diyyaa adaada jettuunii fi malee kanneen an si jala maqee adaadaa ilmaan kan geesse kabajuuf adaadummaa yoo ati wallaalte akkanattiin samii si jala maree si gubbaa kaayuuti yama assalaama tiyyaa feete dhumattee jirti gana Kanaaf rabbi daawwattoota kiyya addaan nu baasaan isin hin Ani jaabirraa gaa takkasitti ittiin dubbatiin itti isii waan dhaqi feete isa alaaqattu fidii ittuma siin jaa himna. inshaallah hanqa Amma khayri silaa rabbi isatti waliin dhaqa kana dachaasu amma hanga dawaatti kanneen jeetiin irra dawwalee waan jeemi isin maaltu isin hin ga'e obboleessa kiyya isinii maraa jiraan jette sababa sanittiin aaree irraa feetu. Tamaraatu jirtuu isi. An Birraan obboleessi takkaa maraatu. jireenya birraan kun ammaa alagaa obboleessa kiyya obboleessa rabbiiti. Obbolummaan too jedhatan irra tarabbii caalaa shari'aa islaamaa keessa ja'amu san biraa irratti hin argame. Dhaabbatee ilaalu jira. Jalqaba inni narra fuudhee narra roorrisarra dhaabbadhu. Haa fuudhu yoo fuudhes rijaal. Ati immoo mee mana kanaa gabbayi. Dhala shari'aan siin hayyamne isa afur hayyamteef jee mana keessa na dhorkaa ture. Ha asiin nagahe isa. Sila akka isiitiin hambaafadhee dhiirri 99 lakkaa'ee akka faaxeeti. Laata sanii Akka maali? birraatiin kan as jiru. Isinii galee daawwattoota Nuti rabbi saniifuu wal barsiise addaan nu eegaa eewwa. Iftuu faaxeen fi waalaa jirtu faaxeen fi itti saalfatti malee ati ittiin saalfattu maaliif itti kalaxaan jirtu isiis kalaxaa jira jechuun haruma rabbiittuu Namni nama roorrisu booddee ni hirkata, kun beekamaadha. Maaliif obsaan siila godhomsaa dhugaa akka jaanne dhugaadha. Obsite waa meeqa obsite, ammallee nu obsi. Abraahim dheeynee qabnee finna, dawaallee nu baasin jeen ni nu baasan jette, dantaa isii sanii isii beeka. Obboleessi isumaa maraa jira akka isiin qaqqabanne jechuu kiyyaaf hin jirtu. Takka isinillee dheeranne. Inshaallah, bismillah, isin dheessan jaa, dhiifamuu irraa ta'a isin jechaanii. Aarre akka malee takkaan gubadhee ol been dubbanne guyyaa 4 guutuu akka malee nun kuramee taa'u jira, waanumaan dubbadhuu wallaalee jechuudha. Birruma rakkina kiyya madhee taa'u jira. Inshaallah, hanqa birraan ichi dhaqee Ibraahim fidee moo hin finnee walitti deebinu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.